kennaa. Sa'aatiin gaara wallaahi. Qoy Ililli 13 kennaa. Akkamitti kennan immoo osoo isin as jirtan? Nam sadii kennaa ishii amma. Bakka taphadhu ani uffadheen dhufaa. Okay. Karaa mana kiyyaan deemaa silkii koo. Duraanuu warri achi giiftii kennaa ture sun fira makiiti. Amma akkatti firan qabdu kan. Waayee fira maaliif hin dhaban? Barri naa Akkatti cufi akkatti akkatti firan qabdu bakka. Abaaboo guutaa, abaaboo guutaa. Makiin deemte. Maakiin hin deemne abaaboo guutaa hin guunne anta abaaboo dhugaa maal ta'an isaa? Eegaa firan qabdu alhamdulillah. Saree tan sababa isin si kennaa turan malee si maqaa kama gaaf kan Amaara jalatti dhiise sanii Oromoo. Likki keen beektu ati TikTok irraa baduu qabda bar. Baduu qabda Balleessi miidiyaa kanarra. abaaboon tuusaan kennaara nuti tuutu waree. Ee akkana kun akkana baabaa kiyya thank you so much. Gaafa namni waa harkaa dhabe harki keessan Rabbi jaartii bareedduu isin kaddamtu isinitti haa qabu. Ilmaan keessan bakkaan isin haa ga'u. Darasoonni keessan aalima addunyaa kanaa haa ta'e. Wallaahi garaan dadhabee dhufan kun. Ee laa ilaaha illallah hin taane hin taane ifaajee baabaa gargaara durii jala jirta. Ana gargaaraa ta'u ta'u gitta hojii gargaaraa baabaa gargaaraa wayini wayini namitti kun nagiyyaa ol ta'e wallaahi rabbu manna salphise. Ifaajee baabaa gargaaraa. Ara ifaajee baabaa gargaaraa uummata du'aa isinii goona. Qaimee barri cufeen nufaa qorre. Hin kaate eessa dhayite? Caffaruu kaate gammachuu mucattiin abbaa manaatii fi baabaa duratti. Wal gargaara wal gargaara maakiidhaaf. Taaptaabiin miliyoona seene abbaa seenaa warra balkaaba miliyoonaa fi tuqaa laman seetu. Feemasii guddaa taate ka uummanni kiyya kun uummata ta'a baanaa bar taaptaabiin 300,000 seenudha. Galatooma ulfaadhaan hin argine iyyuu. Bakka uummanni taaptaabii kun tiktook irratti na galchuu fi baabaan amma ilaale ani hadha Qaraatii hafte argitaniimi osoo an deemee haftee akkatti na rakkisaa. deeme wallaahi. Hin sobdi hin sobdi osoo an deeme jedhuun geemii malee jettee hafte. Hin sobdi kunoo seenanuu ispoortii jirti hin sobdi na amanaa. Sa'aan deeme naan hin oole riyaan. Sa'aan deemee bar hadha sila kottu naan jedhanii turanii. Hin sobdi. Beellamni hin hafnu. Laali abbaa seenaa wallaahi anaa miti kana feeni waan nafeef hin beektaatillee. Ani ittiin hima booda isaan nama Hin beeku. Hin beeku. Galatooma alfaadha. Wallaahi hin jenne ganaadha haaye. Ganaa isaan irratti qaroo fuduraan sheeka biraan na qaraa isaa ture. Habibi baabaa irratti yeroo qaraan barqaama hunda nama hollata akkaasti ilaaltu seen. Wallaahi laazim. Dhufnaan hundi kan keenya bar intiniidha bar hamtuutuma siinii keessa galte khalaas kottaa quraanaaf baafadha jennaan. Amma asirraa kolfee bar ammaa achi onna kun rakkoo kottu gad ba'aadha seenaa jennaan. Waan dhufaa. Irra sii bayaa kottu. Irra sii bayaa. Laa wallaahi isaan irra isaan dhufnaan khalaas nama hundaa bara ana ana qofaa miti ana wayyaayyuu xiqqoo ani lafuma laalaa nan deema bira. Kaamilii taappii goraa hundi keessan akkamii akkam mo'atamne qoyaanu. Nuti sodaannu hayi. Thank you so much baabaa rabbi sinaa milkeessu waan isin milkoofteen haa oolaa. Kan wallaahi nam tokko isaan irratti qara'uun sodaatan. Isaan warra quraanitti qomatti qabatatan waan qaraasisanuuf nu warri quraan irra laalaa qaraan gizee isaan dhufan achumaan sodaanna. Rabbi umurii isaanii nuuf haa dheeressu wallaahi. Kan namni meeqa barna qaraa dadhabee waan dadhabee. Inshaallah jennaan inshaallah hin jedhin haadha seenaa inshaallah biratti nan fixaallee jedhinaan jedhanii na baasisiisani quraana. Galata guddaa qabani wallaahi. Xiinxali mee waa'ee baabaa kana doktor. Wallaa rabbi isaan haa milkeessu. Nama si godhanii baraanji. Allaal nama na godhan haati kan koo gammaddee gammaddee bar. Erga ati quraana baaftee bakka homtuun duun qaqqabanaan jette. Quraana bu'aafna Ameerikaan nutti cufate. Hayi rakkoo hin qabu. Ameerikaan akiraa miti. Arba'ina fi bitaa lallaali kaa amma. Ha? Buusuun qofti gahaa miti bar. Buusuun Ha. qofti gahaa miti amma arba'ina kanallee lallaaluu qabda. Kunoo kitaabni isaan nuu kennan sitti hin argisiisne. Galgala galgala qaraa oolte daawwaa natti goota. Rakkoon hin jiru. Amma ganaadha. Ganaa isaan bira illee numa hin deddeema. Markaza numa deemna. Amma anaan salaachisa moo sin salaachisa re? Laa suma salaachisa malee inshaallah yoo suuratul naaxayinaa yoo suuratul kawsariin illee ta'u akkamitti jaartiin. Ambaar tana dura intala haafizul quraana hiriyyaan abbaa kiyyaa kenneefi ani hin barbaadu isin na salaachisa moo anaan salaachisa jedhee eega uffata hunda suufa hunda naa bitan didee bar wallahi gaafadhu Maal? faallarii itti dawwale. Ganaa yoo an quraana caccabse na duuba dhaabattee natti kolfiti ijaartee xiyya taatee jedhee didire. Abaaboo afur naa kenna. Aa, wamti akka jedhu hin jiru. Ililli afur kenna kun ililli isinirra gaa'elisiise Ingiliffaarree fargitanii Tiktookin Oromoon nan dhageenye malee Tiktookin na dhagaa bar. Ummanni kun ummata waa qabuu miti, ililli nurraa irrisi jennaan irrise Tiktookin. Kenna amma sadi burtukaanii sadi. Mallattoo burtukaanii abaaboo miti. Mallattoo burtukaanii sadi. Mallattoo burtukaaniiti burtukaan burtukaan. Ilma isaanii. Abaaboo miti, mallattoo burtukaanii as duraa kana sadi kenna. Eeyyuu akka fatiin gadi kana. Abaaboon utuu kenna. Namni biraa namni afurii kenna. Laa ilaaha illallah, ummata akkanaa waanuma Tiktookiin gaafatu. Dooktar, abaaboon turre bar waan burtuqaalii san gaafata ture. Ee, kamaa kennaan jedhanii irra. Ana abaaboon jedha, ijoolleen numa kenniti guutuu didee bar waayee. Bar suree bar san silaa kennu. Maaleesh wallaa. Ayi, rakkoon qabu. Ingiliffaan sagalee ta'ee jijjiirsise. Balleessi. Nuuf guutani amma. Copy link godhamee family. Baabaan Keekiin murtuuree 600,000 gartee mi kuno. Ayi, nuti miliyeenatti malee mullu. Miliyeena gaafan seene qofa mura. Wallaahi miliyeena seenuu kaayyoo qabdaa? Eega maali haa maal abbaa seenaa maal taate? Habiibti, miliyeena anuun seenne usiitiin gimmaasha miliyeena rooltarte keekii nuu muri. Nyaanna. Keekii qo'eeree keekii amma ganaa baabaa fa'aa waamee minaamin kan quraanaa dura mura. Kan quraana murtee kaatee gali ka follow murtaa? Ayi, kan follow rakkoo hin qabu, ganamas galgalas isin biran jira waan ta'eef miliyeena gaafan gala. Na miliyeena hin galtu, dhiisi Tiktookiin Tiktookiin Kanan baasan. seenaa maal ta'e isaa abbaan seenaa ati hin jedhiin akkas. Hin seentu, miliyeena hin seentu, ammoo 600 kana nuu muri. Oromoon sin jaalatu eenyu follow si godha. Ayyee. Ati maal keekii yaadde moo? Haa, gammachuu akka ati axxaaxaamuu fi gammachuu haadha manaa kooti. 600,000ffaa. Okay. Si xalabuu ree ammuma? Ammuma hojjetamee dhufaa bar wallaahi silaa. Mee xalabuu amma?